shama kabajam tota fi dawo tota ko ega ka akuma be kamu hardas video isin barsi sajade yade kabaden isini du fejira ega ka faida wal kunnam ti sala namni hundu ni be kajaden abdi kaba mana digame ijaruf jalala kapana ho isuf faida gudda kaba kanaf barnota kana wajju wal qabatu yero yeroon kan isinif dhiyeessuta subscribe gochuun maatiinaaf taha jecha akkasuma like gochuun hamilee nuuf taha video itti aanuufis hamilee naaf taha warri gaafii qabdan immoo komantii irra naaf kaayuu dandeessu yero itti aanutti gaafii keessaniif deebii kan isinif dhiyeessuta na wajjin tura ega ka yero heddo namootni baayeen ni dogongorre kunummo mi'a wal kunnamtii saala balleessu dandaha nama sana wajjin kunnamtii godhuun akka isin jibbisiisu godhuu dandaha jireenya jaalala ho'aa tahe jiraachuuf wal kunnamtii mi'aawaa tahe gochuuf dogongora kanneen sirreessuun dirqama keessani kanammoo tokko tokkoon kan isiniif ibsu taha inni tokkoffaan bakka arginetti hundatti walqunnamtii godhu malee jedhanii jarjaruun barbaachisaa miti yoo kana jedhu bakka hundatti bakka sargis deemtu akkasuma mana shintibeetii seenee yookaan mana daansii kilabas deemtu daqiiqaa tokkoof gabbaanii waa goonii adeebinu nama akkati jarjaraa tahe shamarran hin fedhanii hadaraa waan akkanaa dhaabuun barbaachisaadha bakkuma hundattii fi haala hunda keessatti walqunnamtii saalaaf jarjaruu fi osoo isheen reedii hin ta'in yookaan osoo isheen fedhii hin qabaatiin walqunnamtii saalaa utaalanii walqunnamtii saalatti seenuun faayidaa isaarra miidhaa isaattu baay'ata isheenis akkasi jibbatu akkasi hifattu si wajjin walqunnamtii saalaa godhuuf miira homaatuu akka hin qabaanne godhuu waan danda'uuf adaraa waan akkanaa jarjara akkanaa irraa of eegaa isiniin jedha inni lammaffaa immoo shamarran hedduun yeroo walqunnamtii saalaa godhan environmentii secured ta'e barbaadu kana jechuun bakka osoo hin cinqatin yookaan hin sodaatin walqunnamtii saalaa itti godhan fedhanii namni na arge namni na argin immoo ebalu na arge yookaan faamilii hojii jiraatu ta'es abbaan kiyyi na arge obboleessi kiyyi na arge jettee sodaataa rifataa bakka akkasiisanitti walqunnamtii saalaa gochuu hin fedhanii shamarran kanaafuu adaraa dhiironni walqunnamtii saalaa godhuuf kan fedhan yoo ta'e jaallee teessa wajjin bakka secured ta'e bakka namni isin arguu hin dandeenye haala bareedaa ta'e bakka addaa asii fi isheen qofti bakka itti argamuu dandeessan bakka akkasiisan qopheessuun ishee affeeruu dandeessu yeroo sanitti ishee reedi taate walqunnamtichaaf qophii waan taatuuf yeroo mi'aawaa fi walqunnamtii saalaa mi'aawaa tahe godhuu dandeessu inni biraa immoo rakkoon guddaan dhiirota bira jiru ishee gammachiisee ficcisiisee jira jedhanii yaaduudha kunis dogongora guddaadha bareedduutiyya akkamitti sitti tola akkamitti si haa godhu fixattee jirta moo ganaadha kan jedhu gaafatu dhiironni tokko ishee gammachiisee jira fixachiisee jira jedhanii laphee dhiibanii deemuu fi bakka hundatti ficcisiisee jira ishee ficcisiisee jira akkana godheenii jira akkas godhee jira jedhanii laphee dhiibanii haasa'uun dogongora guddaa fi barbaachisummaa hin qabu kana malee yeroo dhungattuunitti yookaan yeroo walqunnamtii ishee wajjin gootu
fixattee jirta gammaddee jirta sitti tolee jira akkamitti si haa godhu akkana sitti tolamu akkasi sitti tola jedhanii gaafachuu fi fedhii ishee hubachuun hedduu hedduu barbaachisaadha. Kanaaf ishee gammachiisaa jira jedhanii dirree qullatti laphee dhiibanii deemuun mana ijaarame diigaa. Kanaaf wal mari'achuu fi wajjin haasa'uun baay'ee baay'ee barbaachisaadha. Inni sadaffaan dogongorri guddaan dursanii fixuudha yookaan dursanii jigsuudha. Yeroo inni walqunnamtii saalaaf reedii ta'etti qophii ta'etti ati fedhii kee fixachuun yookaan nagahee jettee shamarreen takka nagahee jettee fedhii fixadhe jettee narraa ka'e jechuun dogongora guddaadha. Gara dhiiraatiinis yookaan laallu ta'e dhiirri tokko akkuma walqunnamtii saalaa eegaletti sakandii muraasa sakandii shanii hanga kudhanii hanga kudha shanii keessatti jigsuun dogongora guddaa fi wal fedhii walqunnamtii saalaa appetite ishee kan cufuudha. Yeroo itti aanuuf nama san wajjin walqunnamtii saalaa akka isheen hin goone balbala kan banuudha. Kanaaf dhiironni waan kana fooyyessuun barbaachisaadha. Rakkoo ispermii dafanii jigsuu sagantaa itti aanutti barnoota gahaa ta'e qabadheen kan isiniif dhufu ta'a. Garuu ammaaf ammas ishee dura dafanii fixuun dogongora guddaadha. Dogongora guddaadha. Kana jechuun nyaata hedduu hedduu beeloytanii dheebottanii nyaata nyaatuuf nyaata wayii ajajattanii yookaan bitattanii yeroo isin nyaatuuf harka dhiqattanii hedduu hedduu baay'ee baay'ee beeloytanii jirtanii nyaata san nyaatuuf fedhii guddaa qabdanii nyaata isin jaalattanii beeloytanii jirtanii yeroo harka dhiqattanii isin deebitanitti nyaanni sun isin jalaa jigee yookaan isin jalaa nyaatamee yookaan agartan ta'e hagam takka rifattan, hagam takka aartan. Akkasuma shamarreen tokko walqunnamtii saalaatiif ho'itee kakaate yeroo isin walqunnamtii saalaaf reedii taate qaamni saalaa ishee walqunnamtichaaf banaa ta'etti inni sakandii shanii fi kudha shan keessatti yoo kan jigsu ta'e hagam takka rifatti kana yaaduun salphaadha. Kanaaf akka isheen walqunnamtii saalaa si wajji gootuuf hawwitu irra deddeebiin walqunnamtii saalaaf akka isheen reedii taatu kan feetu yoo ta'e waan kana tursiisuu fi ispermii kana akkas keessaa hin baaneef tursiisuun baay'ee barbaachisaadha. Inni biraa immoo yeroo walqunnamtii saalaa gootanitti dogongorri guddaan keessattuu shamarran akka hin fixanne kan godhu poozishiniidha. Nuti poozishinii nuti fayyadamnuudha. Poozishiniin kun ishee kan hin gammachiisne yoo kan ta'u ta'ee akkuma kana dura isiniif himetti walqunnamtii saalaa dura qaamni shamaraa gara gubbaa rigamuu fi istimuleet godhamuu qaba. Namoonni hedduun qaama saalaa isaanii kan ishee keessa yeroo seensisanitti yookaan qaama saalaa isaa fuudhee qaama saalaa ishee keessa yeroo seensisutti waan gammaddu yookaan waan fixattu itti fakkaata dhiironni hedduun. Garuu kuni dogongoraa qaamni saalaa shamarranii gara gubbaatiin qinxiree ishee istimuleet godhamuu qaba, sirritti xuxuqamuu qaba, sirritti rirrigamuu qaba. Akkasuma jispaat ishee argachuu qaba. Jispaatiin maal akka ta'ee fi eessatti akka argamu barnoota kiyyee kan dabare irratti sirritti isiniif ibsee jira.
كان فيدمون جسباتي شارغاچون جسباتي شارغاچو فيمو فكينيا بوزيشن وات اكد جوغي ستايل فيدمون ايشي گمچي سو دندينيا كان ماليس گنتري ايشي يرو والكنمتي سالا گونوتي يروني هركان تقون اتي تولو دبو دندا وغيرو گباتاتي والكنمتي سالا گوتو يو كانجلاتاتي يرو والكنمتي سالا گوتو هركاكي فوليشي وكان هرميشي تقودن دي سملي قاما سالايشي وكان كنتريشي توقف ستي هنتولو ديرو تتيرو هدو هنتولو كاناف يرو كانتي شمرين توقف اتاتو يوكان بربادو تيهي يوكان ديري توقف جاليشي ايسا فتشيسيسو كان بربادو تيهي ايشين انتريشي هركان يرو اني قبان والكون نمتي سالا قودو قام سالا إساتين يرو والكون نمتي سالا قودو إشين انتريشي هرك إشيتين استوميليت استوميليت قرو دندسي ريريقو دندسي ايقاكا كوني يرو كان سين جدو واني كون بيه كنيتي اكا بارتماهن تاني نيبينا انيس غاروكوتي وان كان هنججبيسو غرو اكا ساينسيتي كان ديم نيوته آدامالي اكا ساينسيتي كان ديم نيوته واني كون باقي برباتشي سافي اسيلاچو والسالفاچو يوكا والقانفاچو تقوملي والتهم مودان يرواتي جلا والكم نمتي ساراغوت اسين كبادان انتري اشي ررقون فيتاچو في جيكسو دندسي يرو هدو نوتيكا بينو ديروني اكا جيكسان كوفا غرو شامرانيز ني جيكسو جيكسو فمو شامرين تكا ايرار راقوفا ايغو اصوه انتاني اشينيز جيكسوف اوفيف اكا جيسيتو اوف كرغارو دندسي انتريزي تيتوكون فدي اوفي كاكاسو في اوف كمتشيسو دندسي يتشورا كان اكا اشين غوتو ديرونيز ججبسو في والمري اچون وان كان ججرو دندسو ايغاكا برنوتا كينجا كان هردا اسرتي كان تمروتا يرو اتوانوتي برنوتا اسم برسيسن جدي يادي قبدين كان اسم يفدوفتا غافي قبدن كومنتي رتي نافكايا يرو اتوانوتي غافي كيسا ارتي فيديو كان دلقوتا ايغاكا سبسكرايب كوچون ماتي نوفتا لايك كوچون حاملين نوفتا فيديو اتعانوف نججبه ساججا فايا دبنا فايا ارغدا